Ahleen, akkam bareeddu? Fayyumaa? Akkam? Nagaa. Ma jirta? Nagaa. Fayyaa keetii? Fayyaa. Jiruun maal fakkaata? Bareedu. Oo, bareeddu, akkuma kan kee bareeddu. Warra keetii bilbiltee? Abbaan kee naga jira? Nagaa. Obboleessi kee akkam? Nagaa innis. Waan barbaaddu qabda? Waan barbaaddu? Bilbilifaa? Waan barbaaddu? Wanta akkam warraa bilbiltee? Ee. Haatiitiillee bilbilte? Abbaan kee illee naguma jira? Nagaa. Ijoolleen teessan xixiqqoon guddattee? Baay'ee bareedda. Akkam ree ofii? Nagaa. Akkam waliin nagaa? Fardoon nagaa? Fardoon illee nagaa? Nagaa. Re'een illee? Yaa maal gabaabsitaa nagaa ni teessisa hunda dhumatu. Laa hin dhumatu laal. Laal jiddumaan ani bara yeroo baay'ee wanni nagaa akkanaa sitti baay'isuu fi waan waan si waan si waan si arguuf Na argu. Yeroo baay'ee waan yeroo baay'ee barra akkas jechuun qabdu, yeroo baay'ee wanni nagaa si gaafadhuuf tokkoffaa waan laa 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 akkas sanii jedhu waan naga gaafachuun ummaa ajrii qaba, sanumaaf naga naga gaafachuun ummaa sunnaadha, saniif si gaafadhe malee. Ayyee, baga na gaafatte, galatoomi. Ayyee, amma gara deemtu bira deemna. Iddumaan caalaan jira, caalaa dubbisa jedhee dhufe. Ee, ni jira, si ilaalu? Ee, naa laal. Si ilaalu. Naa naa laal. Caalaa. Ah, Hin jirtaami? ni jire. Nakan. Naga. Jiruun bareedduudha. Bareeda. Ayyee. Ayyee, cinqoo dhufee si barbaadu jira bara erga qaataa si ala kana dhaabatee cinqu jira. Maal barbaada? Si barbaada jaboo si dhaabbatu jira egeree. Ay, maaliif isaan seen hin geenyiniif iseen taree? Ay, dura dhufee dura si ilaaluuf qaba bakka ati jirtu si bira ga'ee. Anaa dura si bira ga'ee jechuufi. Ati firraa beekti seen ijee yalla deem. Ayyee, kottu asumaatti himu. Ati kee deem, keessummaa naa seentu. Ayyee. Sadi. Sadi. Kootu wajjin sin. Ah, asuma sadi. Tole. Tole. Akkam? Ay, cinqoo. Nagumaa? Nagaa. Fayyaa keeti? Fayyaa alhamdulillah. Nagaa akkam? Nagaa. Fayyumaa? Fayyi. Nagaa. Ay, Akkam? maal laatisa? Eessaa dhuftee? Laa, asumaa dhufe. Asumaa dhufe, akkamati? Nagaa walaa. Nagumaa? Akkas nagumaa ofii ati. Ay, Jiruun maal fakkaatti? Nagaa. Haa? Ay, naas laal kaasa. Naguma kan keetu ofii ati. Ati na bira dhufte moo? Ah. Keessummaa na bira dhufte moo? Ala san dhufte? Sima bira dhufe. Sima bira dhufe, kun tunillee mucattiin teeti. Uff. Kunillee manni keetiimi. Keenyuma malaa, mana kiraati kun hundi. Mana kiraati? Mana kiraati. Kutaan duwwaan hin jiru, an as galuu hedha. Iddoo sanirra kana baasuuf deeman. Ichi guut as amma bakka tana guutu namni hundi qabatee jira. Mucaa tokko asii baasi hin galaan. Waan manarraa baatu malee jedhanii na cinqaa jiran. Isa baasii waan dhugaatii keetiillee sii kenna. Asuma gala mucayyoo tana biratti, uff, kophama kiyya as gala. Maal taate caalaa, ati bari riyyaa kiyya qaaliidha. Guyyaa akkanaa kana ka tola naan oolle, guyyaa akkamii tola naa oolta yaa caalaa koo? Abshir, siifiin oola tasaniiti, nama haraam namaa as baasuun. Haraama yoom siin waan haraamaa dubbadhu siin jennu, namaan ba'i jedhi siin jedhe malee waan kana keessa hin seenin. Inni na bira jiru kun hundinuu waggaa sadi sadiif waan ba'an natti hin fakkaatu. Mucayyoon illee moo? Mucayyoo yoo feete haa baatu. Akkas taanaan ni sin barbaadu. Ati akkamiin baasta mucayyoo miskiina san? Haa baatu yoo feete. Dhiibaan akka afaanuma kan keerraa ba'ee, mucayyoo miskiina bareedduu tana moo? Mucayyuma tanaan harkaa si jibbee waan. Gizee seenu ulaa banteetu mana laalti. Wayi san qofa, asittillee na bira dhufti. Odoo taa'in jeen dhufteetuma natti natti rirrigan. Harkaa si jibbee jira. Amma baasuun haraama dhalaadha jeetiin dhiisuu jira malee silaa qaataan baase as keessaa hoo. Abboo, rabbii jedhiiti. Yoo waan isiin dhuftee waan si bira teette ufumaan si riiqattu taate, rabbii jedhiiti mana kanaa bahi. Anatu as gala, dhuftee natti haa rirriiqattu. Rabbi. Naan ofii kireeffadhee itti gaafatamaa ta'e keessa jiraadhu kana keessaa na baasuu feetaa, saahiba kiyya? Sababa mucayyoo tanaatiif jedhi. Rabbi. Haana riiqattu. Hin baasu baran, yoo ifii baate malee jee malee anni hin baasan jenne bara. Akkasitti Jaara. namumaaf jecha. Buna isinii danfisu? Shaayii isinii fidu? Buna akka hin feene nuti deemu. Ani hin fedhaa. Ani hin fedha. Shaayillee. Ayyee, isiniif. Shaayillee nuu danfisi. Kootu, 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 kootu. Kootu. Maal ol taree, kootu. Tokko manaa fidi, tole, tokko manaa fidi. Ila banni gurbaan na balleesse. Gattaa'i! Keessummaa na bira dhuftee mi? Mucayyoo raara si fakkaate, ani waan ati ala kana afte sanniin Si ilaalee mana akka bareedaa ta'e kaan laalaa jira mana. Dura yeroo ol seenuun argine. Bara gizuma waa dhufe kan taafiin khalaas akka malee yaade dhiifama. Galatoomi. Taa'e. Naallee kenni. Galatoomi galatoomi galatoomi. Khalaas waa sawinaati fayyadee waa saw deemnaa fayyadee. Waan haasofnu hin qabnu dhiisaa teettu. Mucayyoo koottaa as as taa'e. Abboo maali ati nama akkamii mucayyoo miskiina kana akkamitti bahe jettaan yooma isiin as teettee bar nuurri isii nama keessa taa'a. Amma haqa isiin as teette nuurri isii meeqan na keessa taa'a isii anan beeka. Waan akkasiiti miti waan hin jeef hin beektu ati. Anaa wajji gala naa beeka. Maaf jette? Haruma dhuftee hin je'in. Maaliif jetteen koo maali? Waan isin na goote isaati beektaa? Maal si goote mee natti dhugaa rabbi yoo sitti hime. Dhugaa sitti himaami. Amma dura yeroo an akkana jedhullee waa takka meesha mana kee wayituu ilaaluuf himi. Yeroo lammataa yeroo sadaffaallee. Mucayyoon tun miskiina dhugaa. Aadaa beektii, kabaja beektii, kabaja ilmoona isiin jettii, siin jettuu yoo bara afaanuma baatte anaanillee isin si'inillee isin yeroo isiin as teettullee ka'i jettaa. An guyyaa hundaa wanni mana kana dhufuuf har'a dhugaa sitti malaa. Sin sobu. Guyyaa hunda wanni an mana kana dhufuufi mucayyoo tana baay'ee jaaladhe dhugaa. Baay'ee. Mucayyoo tana moo? Baay'ee jaaladhe. Namni dubartiin yeroo ammaa akkana safuu qabdu hin jirtu bar. Akkasitti baay'ee jaaladha. Laal asiin dura yeroo baay'ee yeroo asitti deddeebi'u wanti sitti himuu dideef si shakkeeti. Maalirra na shakkite? Ila atiin jaartii hin qabdu. Kophaa kan kee jiraatta. Sii kophaa kan kee jiraattu wayi isii jaartii godhachuudhaaf gara fuulduraa yaadaartaa jedhee waan si shakkeef. Amma ammoo guyyaa hundaa yoo si argu yeroo hunda isii akka jibbitu waan argeef hadha tadhumaa sitti himi. Abadan ani hin jaalanne takka. Takka hin jaalanne. Takka hin jaalanne isii. Tole hadaraa rabbi harka hadaraa rabbi harkaan hin baasin. Hadhuma harka kiyya seensis waan barbaadde sii kenna. Waan barbaadde. Waa takka ati saahiba kiyyaami Ee. waan takka sirraan barbaadu isummaan si eeyyamnaan fudhadhiituma asinarraa kuchiisi. Amma akkam godhuu qaba ree situu naa gaafatamu waan gaafatu. Lakkii gaafadhu an ni beekta. Akkasi Ee. dhaqee gaafadha. Lakkii gaafadhu as hayya ishsi si jette. Inuu fuudhi narraa bayinii. Tole tole. Isiin ummaan hin nan diddu nan diddu beektaa? Nan diddu waan duraayyuu si'ii malee isiin immoo akkamiin na diddu? Ani beekaa bar duraayyuu maddi maddi akkana akkana akka buddeenaa maddi maddii dabe malee akka buddeena eelee buusanii anatu si'iif jecha akkana maddi maddii dabe malee isii miti dhalaan tamuu nan diddu. Rabbi si haa milkeessu. Aamiin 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 aamiin. Amma si hin dubbatin. Nageette rabbi si haa milkeessu. Tole tole. Isii inni mana jiru rafeera jedha. Ati dubbadhu. Shaayii ta'e dhuga kaa dura don ta'e. Laa dhugi sii dhiise tiyyallee dhugi. Dhugi homaa rakkoo hin qabu. Muus tana qofan seen ta guyyaa biraa isiin danfistee naa kennitullee hunda iddoo kiyya dhugi. Waan hunda bishaan taanaan nyaata iddoo kiyya mana kana dhufeennaan kiyya waan naa kenname hundaa sii dhiiseera. Hoo gammadee maashaallah rabbi haa milkeessu yaa. Nagee. Sena. Akkam? Nagaa. Naga jirtu? Fayyaa. Fayyaa keessanii? Akkam? Keetii Nagaa. Jiruun maal fakkaata? Taa'e taa'e laa asii iyyuu taa'e. Taa'e taa'e bal'ifadhu taa'e. Jiruun maal fakkaata? Bareeddu. Maal taatee yeroo hunda ni gadditaa ni aarta maal taatee gadditaa? Lakki. Gammachuun si dhufe yaani. Gammachuu gammachuu maal taane? Gammachuudha? Jirumatti na qaba gisee takka takka. Maali jiruun maal taate? Jiruun bareedduudha guyyaa tokko tokko akkanuma. Ittiin taphattu. Ee. Namatti tola laal dhugaa haa. Laal mana kana guyyaa hunda akka deddeebi'u argite. Guyyaa hunda naga akka osoo sin gaafanne hin darbe. Yeroo hunda mana kanatti deddeebi'e naga si gaafadhe sirraa jalqabee hanga hoolaaf re'ee gaditti wanni si gaafadhuu fi ati nama gaarii Hin dubbattu akka ijoollee kaawwanii nama hin jeeqxu sagaleen kee hin dhagahamu yoo at dhufnu yeroo hundaa mana sanitti shaayii nuu fiddaa laale kana hunda har'a guyyaa har'aa jechaadha har'a guyyaa har'aa waan takkaa laali boombii waggaa meeqaaf qabadhee harkaan qabu waggaa meeqaaf qabadhee harkaa qabu Hadha si biratti dhoosuuf deemu. Waggaa meeqa? Koot koot akkasii miti. Koot akkasii akkasii miti. dhoosu taa'e. Maali? Sitti dhoosu sitti dhoosu. Mootummaan asirratti maali maali wanti kun? Ani miskiina shakkaa takka fiifuu shaffaatadhee jiraadha maal wanti kun na dhoostu? Sitti dhoosu sitti dhoosu taa'e taa'e. Suutu taa'e taa'e. Taa'e sitti dhugaa sitti dhoosu. Taa'e taa'e homaa hin shakkin sitti dhoosu. Sitti dhoosu hin shakkin tole. Rifatiin homaa miti. An bar gara biraatiin na fudhatte malee akkas jechuun kiyya icciitii waggaa meeqaaf dhossee ture sitti himaa jechuu Maal kooti. icciitiin jettu walaa afaan Oromoo afaan hin beeku maal goota akka na gootu. Bar an dubbimaaf jedhe malee boombii jechuun icciitii ma ture san jechaadha. Ila ammarraa jalqaba icciitii koo. Boombii hoo jedhamu hin fiigni boombii miti icciitii hin sodaattu isa. Ee ee icciitiin sodaadha. Ee ila An biyya mana biyya kana keessatti takkuu hanga dhaladhee hanga na gahe nama akka kan kee kana onneen biliq jettee itti na noofte takka argee hin beeku. Har'a ila si'iif jecha ila wanni ani hin ta'in hin jiru. Ha? Kophee narraa ciccitee mana kana wanni dhufuuf an mucaa kana dubbisuufii miti. Dhugaa si dubbisuudhaaf sima arguu si dubbisuufii miti sima arguuf kophee narraa ciccitee Dhoqqeedhaan miilli kiyya guutuu tattaraaramee akkana jira. Ila har'a na awwaali. Na Kanaafuu ajjeesi. amma maal feeta gabaabsi mee dubbii maal gabaabamatti himi waan barbaaddu san. Ila sitti hima gabaabseeti waan sitti hima. Waan takkuun argin waan takkuun argin sirratti argin. Dubbii dheeressanii irratti hin fe'amtu jedhanii yoo gabaabsite waati gabaabsiti karaa qaxxaamuraa tokkoon natti himi. Maal? Tole karaa qaxxaamuraatiin amma sitti hima. Amala kan kee ilaalee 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 guyyaa ati shaayii nuu fiddu. Guyyaa tokko ammoo guyyaa ati daabboo akkana gootee nyaattee mucaan ammoo baay'isi hin jedhu san hagam akka an mucaa sanitti aare anatu beeka. Guyyaa ati bunallee nuu fiddu. Maal irratti hin diratti mika akkas si dhiisa si biraa ba'a. Tole amma sitti hima. Amma dhoosa karaa. Maal bobbii moo? Amma icciitii san hima meeqaa dhoosa. Yoo himtee mika bakka achi na rifachiisaa maal dhoosa dhoosaa ati bachaa ooltu. Tole tole. Maal si fakkaate? Maal si fakkaate? Maal si fakkaate? Gabaabsii natti himi. Si fakkaate? Maal si fakkaate? An ani si haadhotu bakka. Qoy si jaaladha. Uff, Rabbi si haa jaalatu. Amiin amiin. Kanumaaf jecha Oromiyaa kaatee Gondar dhaqxee achii Goojjamiin deddeebite. Rabbi si haa jaalatu siin jedhe. Waan na jaalatteef galatoomi. Galatoomiin barbaadu ani laal. Je si jaaladha akkuma an siin jedhe san atillee dhugaadha si jaaladha akka naan jettu barbaadeeti. Laal an wanni si jaaladha siin jedheef si fuudhee haadha manaa naa taatee ilmoolee naa deessee haadha manaa jireenya guutuu wajjin jiraannu aanaa taatuuf. Maal na jaaladhuun jaalala taati? Si jaaladhe bar si jaaladhe ani. Baga na jaalatte. An garuu si jaalachuu hin danda'u. Maaliif? Sababni isaas an eega guyyaa mana kana galeeti mucaa kana ilaalteemi isa jaaladheeti sababa isaatiin mana kana taa'u jira. Anilleen har'a bombii waggaa meeqatti qabadhee taa'u ni jiru. Ka takkaa nama biraatitti himee hin beekne har'a sirratti dhoose kun. An isa malee nama biraa abadan jaalachuu hin danda'u. Kanaafuu na dagadhu onnee tee keessaa na baasi. Tole waan takka siif dhaama. Ati situu isa jaalata malee inni sin jaalatu. Yeroo baay'ee baay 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 qofa sin jedha. Namni bay jedhaniin si'ii miti. Isa dhiisiitii isaan wajjin hin rakkatinii anaa si jaalate kana jaaladhu. An na jaalatte na jaalatuu baate dhimma isaati. An kiyya beeka malee ka isaa maal na galcha. Nan galchu an ta isa. Tole akka isa jaalattu garuu ati itti himtee? Itti himeen na dide amma garuu mala tokko harkaa qaba akkaata akka inni itti na fuudhu gochuuf deema. Ati akkas goota? Ati dirqiidhaan akka gootu gootee isatti heerumta? Yoo jidduu keessan lamaan jaalalli hin jiraanne maal goota? Anin jaaladha hanga ani isa jaaladhu san yoo arge innis na jaalata san booda. Jaalalti suutuma suutan dhufti daddaffi ittiin taatu. Tole rabbi si haa gargaaru. Ayyee Galatoom na diduu keetiif galatoom. galatoom atis. Nagatti. Ayyee nagaatti. Garuu itti yaadi yoo akka tasaa yoo akka tasaa jaalalli isarraa si qabde sun hiikkataa hiikkataa deemte adaraa itti yaadi tole. Ayyee Tole. nagaatti. Eessa dhaqe mucaa hin rafee? Hin rafee? Ulaa osoo hin cufatin rafee? Hin dalagaa fi har'a. Dalagaa har'a. A'uuzu billahi mina shaytaan rajiim. Nama moo abjuudha sa? Maali sayxaana na seete? Wayi namuma. Maal asii na biraa goota? Maal asii goota? Waan raawwatte raawwattee kaatee amma maal asii gootetta? Yoom abjuun moo? Abjuun ka maali? Egaa nama ciisi naan jette sa'a meeqatu humana yaamtee ciisi naan hin jenne? Anummaa immoo? Eega. Wayi ani bade. Wayi ani si yaamne kijibduu yoomin si yaameen? Niin sakraana dhiiru. Niin dhuge ani bishaan malee takka hin dhuyne. Ka'i narraa beesi. Waan raawwattu raawwattee bahiin eessa jira? Durbummaa kee akka waggaa meeqa qabadhee taa'u ni jiru fudhattee amma daqiiqa takka takka reetta wanti akkasii hin jiru. Ka'i kijibduu yoomin si hojii rafe? Ka'i narraa bahi. Ka'i mee ani hojii miti dura. Ani qabattu miti yaa yoomiif irraa hiiki. Ka'i bahi. Hin dhufikka. Nama taphatanii bahee jechuun eessa jirti? Akkatti hin ba'umma. Har'a yookaan ana nikaa hidhatta yookaan hin hidhamta. Lamaan keessaa filadhu. Filannoo sii kenna. Maal godheetiin hidhamee maal godheetiin nikaa si godhadha? Sillee maaliif nikaa godhadha? Maaliif hin hidhama ammaas? Waan itti dhufuu teettu. Hayee waan yookaan hidhamtuuf yookaan nikaa na hidhattuuf sisu. Maal na mul'iftu? Sitti mul'isaaf. Laali mee kun. Maal fakkaata yoo akka laaltu? Anumaa kun. Ammaaf caafima laali. Guutuun wanti ati raawwataa turte hundi na harka jira. Argama tana irratti. Ammaaf tun si geetti. Guutuun na harka jira. Poolisatti fidee si qabsiisa. Amma kana poolisatti yeroo mul'ise. Waggaa meeqa hidhamta na guddate jedhee isaanitti mul'isu ta'a amma waan waraabe kan hunda. Yookaan nikaa hidhachuu yookaan hidhamuu. Ati lamaan kana keessaa filadhu. Ani waggaa meeqa si jaaladhee si kadhachaa ture. Ati garuu waggaa meeqa natti boonaa turte jechuudha. Maal baaf na jibbite ati maal narraa dhabde? Waggaa haga si kadhachaa ture san guutuu osoo walitti hidhamnee laafati ilma waliin guddifnee maal qaba? Osoo san hagarraa wal fuunee ilma guddifnee maal qaba haga akkanatti waggaa meeqa guutuu na karaa karaa turte. Mee maal taatee maaliif na jibbite mee yooma na jibbiteef sana nama meeqa haga ammaa na kadhachaa ture haga har'aa na kadhachaa jira. An waan si jaaladhuuf nama tokko wajjillee jiraadhee hin beeku. Bilbiluma kee kanaas kan amma. Feetu dileet godhi kana hiriyaatu ta'e hunda ta'e ergeetti jira kana dileet gootullee homaa nan fayyadu. Homaa rakkoo hin qabu dallatee barbaade. Yoo akka tasaa ati dileet gootu jedhee anuutu kana beekeetu isaan irratti erge. Amma si fuudhuun dirqiidha dur. Argarra oduu feeta kama agartuu kana. Yoo manni sii gale amma sheeka bira na fidi ni kana hidhi na fuudhe amma sa'a ammaa kanatti jechuudha. Yaa'ee tole ka'i gara. Amma dhuguman si fuudha? Amma dhugumaan si fuudha? Ee Dubrummaa jette san anumaa fudhateem dubrummaa keessan reefa dhugumaan fudhee? Ee san ni kana hidhiiti achi booda hojjumaan barbaanna. Fudhattee hin fudhanne hojjumaan barbaanna. Ayyee nu kaaseen sheeka bira deeme. Ayyee ka'inu. Waan samiirraa bu'e dachiin hin dadhabdu jedhan. Ee. Alaikum sheekh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Taa. Taa. Nagaa maal barbaadanitti? Mee waan jaan san irratti nikaa nu godhu jennee dhufne. Nikaa hidhachuu feetanii? Ee, Hidhamuu feetaa? Ee. Hidhamuu feetaatis? Hidhamuu fadhee. Tole. Maal rakkina jira ree isin lachuu walitti?